Kabajamoo fi jaalatamoo maatii YouTube channel Furtuu App kam jirtu nagaan koo kabajaaf jaalalaa bakka jirtan hundumaa sana qabu jecha har'as viidiyoo gabaabaa intro marsaa lammaffaa isinii qabadhee dhufee hanga dhumaatti na hordofa. Akka torba darbee ilaallee isinee akkamitti aadiyoo akka itti daanu waliin ilaallee turre aadiyoo irratti kilik gaafa gootan akkuma argitan optionii 5 nuu kenna. Optionii 5 sana kana keessaa effect kan jedhu irratti kilik goona. Effect kan jedhu irratti kilik goona. Intro kanatti effect garagaraa yookiin sound effect garagaraa ida'uudhaaf. Erga gooneen booda akka kanatti nuuf fida. Saawundiiwwan gosa garaagaraa akka kanatti bifa gaarii ta'een nuuf fida. Nuti tokkoon isaa irratti kilik gochuudhaan tokkoon isa taphachiisuudhaan saawundiin nuuf ta'a jennee yaadne itti fayyadamna. Tokkoon isa taphachiisuudhaan irratti gad xuxxunnee jechuudha. Saawundii barbaannee jechuudha. Yookiin immoo bakka sarchiitti saawundii barbaanne sarchii gochuudhaan yookiin tokkoon isa xuxxunnee taphachiisuudhaan saawundii barbaanne fudhanna. Erga taphachiisnee ilaalleen booda salphumatti bakkuma mallattoo ida'uu jirtu kana irratti kilik goonee gara viidiyoo keenyatti ida'annaa jechuudha. Mallattoo ida'uu irra gaafa kilik goonu kallattumaan garsana nuuf deema. Gara viidiyoo keenyatti nuuf ida'ama. Dhaqee taphachiisnee ilaallaa jechuudha dura kan barbaannu keessaa. Sababiin isaa sagaleewwan gosa garaagaraatu jira waan ta'eef. Kana keessaa kan nutti tolu yookiin kan gaarii erga arganneen booda irratti kilik goonee kun akkuma argitan mallattoo ida'uu gaafa xunnu jala nuuf fidee taphachiisnee ilaallee bakka muruu qabnutti split irraa goonee inni ganna jechuudha. Fakkeenyaaf bakka kanatti kutuu yoo barbaade kanaan booda irraa gatuu yoo barbaade salphumatti sarara adii kana bakka sanarra kaawwadhee bakka split gochuu barbaade irra kaawwadheen sanaan booda split godha. Split gaafa godhu akka kanatti naa kutee erga kunneen booda isa kana delete irraa goona. Irraa ganna jechuudha. Ammas effect irratti kilik goonee gara keessaa seennee sagalee biraatti daballa. Sagalee biraa. Sagaleewwan gosa garaagaraatu jira jechuudha. Sagaleewwan gosa garaagaraatu jira. Tokkoon isaa kilik gootanii, tokkoon isaa arganii xuxxanii, taphachiistanii itti dhaachuu dandeessu jechuudha kan barbaadan. Yookiin immoo sarchi gochuu dandeessu bakka sarchii bakka duwwaa jiru kanatti jechuudha. Ooftanii kilik gootanii ilaalaa deemtu jechuudha kan isiniif ta'e. Edda argataniin booda mallattoo ida'uu gadi tuquudhaan gara viidiyootti daatu. Gara viidiyootti daataniin booda taphachiistanii ilaaltanii iddoo irraa muramuu qabutti irraa murtu. Salphumatti irraa murtu. Fakkeenyaaf erga taphachiiseen booda bakka kanatti irraa muruu barbaade splitting godha. Kanaan booda isa gara harka mirgaa irratti hafe kana irraan gata jechuudha. Irraan gata. Yoo akka tasaa kan inni delete godhe kun sirrii ta'uu baate bakka xiyyaa kana gadi tuquudhaan gara duubatti deebistu. Splitting isaa irraa bada. Irra deebitanii isa lammaffaa split gochuu dandeessu. Kana booda ooftanii ilaaltanii iddoo split gochuu qabdan split gochuu qofaadha. Iddoo split gootaniin booda isa kaan irraa delete goota. Ammas effect haa xunnee saawundii biraatti daballa. Saawundiiwwan gosa garaagaraatu jira. Saawundiiwwan kitila ta'antu jira. Saawundiiwwan kana itti fayyadamuu qabna jechuudha. Sababiin isaa viidiyoo keenya sirriitti nu bareecha waan ta'eef yeroo viidiyoo biraas hojjennu baakgiraawundii garaagaraa kilaasikaalii garaagaraa bakka kana jala argattu jechuudha. Kaapkatii keessaa bifa bilisa ta'een bifa baay'ee namatti tolu. Erga taphachiisnee ilaalleen booda kan nuuf ta'a jennee yaadne fudhachuu qofaadha jechuudha. Fudhachuu qofaadha. Kan nuuf ta'a jennee yaadne. Akka kanatti edda pilaasii xunnee duubatti gara viidiyoo kanatti fudhanneen booda iddoo split ta'utti split gochuu qofa kan nurraa eegamu. Split goonee sana delete goona. Erga xumurreen booda bakka erga tolchinee xumurreen booda tolfannee xumurreen booda akkanatti tolchitanii gadi xumurtaniin booda akkuma viidiyoo yeroo darbe irratti ilaalaa turre kanaan booda bakka 720 jiru sana gadi tuquudhaan dhuftanii fireem reetii isaa 30tti ol guddistu. Fireem reetii isaa 30tti ol guddistanii gubbaa kana 180 gochuu dandeessu, 4K gochuu dandeessu. Garuu intro waan ta'eef 180 irra yoo keenye rakkoota kan qabu 180 irra keenyeen booda gubbaa bakka xiyya daawunloodii sana kilik goonee bilbila keenyatti seefii godhanna jechuudha. Gara galaarii keenyatti seefii godhannaa kunoo kana fakkaataa akka kanatti itti gargaaramuu qabdu. Yeroo biraa immoo viidiyoo irratti kilaasikaalii garaagaraa, sagalee garaagaraa, sagalee kolfaa, sagalee beellada garaagaraa akkamitti kaapkatii jalaa fayyadamna kan jedhu waliin laallaa. Laayikii subscribe gochuu hin dagatinaa. Viidiyoon har'aa kana fakkaataa itti gargaaramaa. Yeroo biraa viidiyoo biraatiin wal agarraa. Laayikii subscribe gochuu hin dagatinaa. Yaadas ta'ee gaafii garaagaraa qabaattan komentii irratti na barreessaa. Nagaan naata.